lamme namono mo inote bakata to mata ko etike ta kanjuru e jolle kenya kuma dura bete no wana ramisi e amanuti e gabane jetu kufinde lamma fa jamare da motum policy nasi ze gam brown tikenya yero sinu bra safra yero no bonye jene policy ni wana sinu gonun kamnun wan barbaci sinu goni obra finera motuma kesnet da walata da walata nun jidu enyu jenne enyu ti da walalna enyu no daga jenne timma ilalatu wallale astrachu kenya himbe kani mo be ka jalle sanenu isani obule yankenya kan dukku satan jirani kan dukku sene ci san jirani nutinya ta in barbanu dugati in barbanu watuma biye kana e agala to mun galate in fanna wa mun danu gargara jira guya ja ambo dammo sinira abuni denda amanu jedani watuma kan san sun fuda chudi de ze gambra afrika martinu yo galani undi jara yuni galani malif galu dadamne jenne gafi gafane yana hadade akka fane nyata nu kiesa nu yero ka jolle fane ba ani galanu yero nu jolle bra yo gala yero nu duka yane bo nya Ethiopia mali fa fanjunun wana sini gonun kamnu wana sini gonun gesinera e motu man kesa na sin fuda churi de itibid bulat ale qama kana ila latu wallali e nyunu daga he gejo to koti ni manani manna ramadan en bette nun dike sene yu ramadan gu yalla maso mne mana obane amma finne kuno jela ma fajal kamne obule yenke nya kana siti diba mane du kusatan tijrani kallam min Ethiopia motu man kenya motu man undinu kallam min undinu motu ma sa fuda de Ethiopia ni motu man ke sane sinin fadu itti bilbila danu jala da gaudi de nun jidan polos ini me enyu lalla ta dimmi kuni nun ka nu barba nu nyata miti dugati miti motu man biya kanu nyati sara nu dugu nu baza jira sila mana ba ne biya ke nyani ti galu barba na guya sa di qofa turtani gara biya galtu jidani e motu koto na miti koto ko yero nu yade ke nyake nanne fedi ke qofa ke baati motu man simbas ne kanje dan jirtani obule yanke nyaka sinjalina lammi kesane nuti hunduku nu Ethiopia da hundino ni gele gero lammi Ethiopia qofa ta sitafe gun motu ma hinkam mo no Ethiopia wi mitimo kuyeti jiraachu kenya nuwari kuyeti jiru kunni walla lama tani mo be kanu didani mo imma kuni lalla tutinu ya adara obule yankenya share share nu guda sitti mi amne ra walla miskina jolle durwarti sitti ku setan to jirani kana mari jolle kan la america ban to jirani ay durwarti wamba ye barbaachisa nu ira amete garwa sitti wolti qabne amma jala ma fa jamare jolle kan brito ko bursan qabne jira kan mon ummani motuman kenya ni lalle mal jinna motum abrate yeronu gafane nu dimma kenya sinira wan barbaati sinni gunne sinni finnera motuma ke sinti ya danu jira enyu ti yana enyu nu daga agara kamen garati yanu wallale sitti baye dibamne jira baye rukanne jira adara nu birman danu birada badda nu gargara adara adara sinni jinna obole yankenya afanu mattini ma nu wallale jeetu ko finne lamme jal kamne no may yanna no may manna no ti wore ko yati kesa juru namne to kolle maka kenya no mi dubata e ron juru malu adara daga adi dammo daga wud ab dammo fedi kesa ya tan jittani fedi kenya mi to ko fa ka jaran do do ko fa kan ki ka fi la jalabate lamma farati mo fedi ke ti ya te mo le motu ma defe mana ga simba amne ko fa ke ya te baye kan te dan to jirani ko fa kenya mi tin namme jalate ka fi la o fi kama o fi mballe su lamma famo e motu ma biye kana namne hi ga ma en kamne yo du kusate hakimina hin kabdu yo du se kabara hin kabdu nurra ba hanun je nurra gala nun je ma damin kenya le mal nun je te yo be kiten e yo ka ikama kabate ikama ke fidi yo ikama kabne nurra ba je te office ti gesite kanu gatte ba ye tu je ni garati galu damne akuma be tan gu ya sa di asfalt rabulle akase sana ambo da garati de binu damne amalle kuno je la mafajal kabne adara nu bra da badda nu gargara motuma Ethiopia tinu ya yo motuma kabane yo be ya kabane nu gargara nu bra da badda obule yankenya wan era wana sa hun ka bunu tukalu dum barban obule yankenya kan baye du kusa tan tirin kan rakko gudan ka kabe jira yo wa du batten kuftani ba tan nun jada mano ti kufni ne ti kan ne ti made surati wa yade ka dubeddo అస్సలాము అలైకుం వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతుహ్. కృష్ణ బలే ఉంటుంది కసలు ఇన్న కసలు యానీ పిలుకోనే ఉంటాయి రకన్నేది రకన్నే ఉన్నాయి అక్కడ రకన్నే ఉన్నాయి తోడు చేత ఒక రకన్ను వర్షనేజర్ గారు అమ్మో నోరగం రకమాన్ రకతే రకతం బాగా తిరవాని రనేసి రక్కడ కనట్టిన మట్టి మనం ఉడమనే చెప్పారు సాతి కనట్టి
ijoolleen waduubbatti maraayyu imaatti garuu qabu jira jechuudha. Kanaafuuyyuu namni nu birbatan jiraannaanii waamatti yennuu waan wallaallee jirtuuf nu birmadhaa. Hoo biraa waan qidooyyuu kan qabu nu birmadhaa kufee kenna bicha garuu nu taasisa. Diraaramne irra kalaas ijoolleen mataan tuqamu malee waa takka haga narraa yoo kaate jechuudha. Waan hedduun rakkannee jirra. Rakkina sambaasnee machuufammoo namatti waan hundee waan hin qabneef nu birmadhaa bichaasanii jechuu barbaadan kara kiyyaatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ummata kuyatii keessa jiru nama jechuun olumaa galatti warraan biyya keessan galaa jedhamnee baafamne keessaayyee biyya keessan galaa jedhani namni hiikaama hin qabne namni kamuu jechuudha. Seeraan jiraachuu jibbeeti miti kan bahu rakkoo rakkateeti kan inni bahu yeroo rakkatee bakkatti goru dhabeeyyii furmaata dhabeeyyii namni ba'a malee namni. Kan biyyaa bahe hunduu nan hojjedha jedhee namni immoo kooyitii keessa jiru hundinu kan seeraan bahe malee namni seeraan ala bahe hin jiru. Seerumaan galle garuu eega seeraan gallee booddee haalli jiru nu durqee jennaan seeraan ala jiraataa jirra jechuudha. Namni seeraan ala jiraachuu fedhu hin jiru. Namni gadhiisaa jiraachuu fedhu hin jiru. Hundinuu maatii qabna jechuudha. Inni hojjetanna jennee eega biyya keenyaa baanee maal hojjennee biyya keenyatti deebina ala kamiin biyya keenyatti deebina jennee jechuudha. Bakka bakka mana namaas lakkaa'uu dadhabnee haalli jireenyaas kan rakkates kan hojjetes kan hojjetee hin jirus jira. Kanas keessa ture jira. Ammas immoo dhiyeenyatti kanas keessa dhufe jira. Kunu jechuudha namni isaaf mijaa'ee jennaan isaaf tolee jennaan ba'eeti miti. Eega ba'e immoo alatti galu dhabnee rakkannee as keessa turre. Amma immoo mangistiin isin hin barbaannu nu keessaa galaa jedheera. Nama tokko hin barbaannu galaa jedhee sitti galla sheessa dhanna. Biyya biraa qabna. Bakka dhannu qabna. Yoo dhukkuffanne waraqata hin qabnu yaalamuu hin dandeenyu. Yoo rakkanne rakkina keenya jechuu hin dandeenyu. Of sodaannee jirra jechuudha haala kana jechuudha. Haalatti gallu dhabnee hanga wanaas keessa turre. Amma immoo mangistiin isin hin barbaannu galaa jedheera. Dhukkuba jira bakka dhannullee hin qabnu bakka teenyu hin qabnu. Amma eegaas dhufnee ji'a tokko. Jireenya xumurreerra mangistiin keenya galee yaadannoo kennaa hin jiru jireenyuma keenya jiru yaadasee isaa hin beennu jechuudha. Hin galtannu hin jedhanii nu galchanii achi tolitti nu qabne bultii sadii barandaarra bullee bakkee bulaa turre jechuudha. Achi keessaa immoo baanee as keessa jirra. Haalli nu amma keessa jirru laala kanaa wal keessa jirra. Yeroon immoo yeroo namni wal baqatee walirraa jiru keessa jirra jechuudha. Kanaafuu furmaata haala dandeessanuuni namni dhageessan hunda furmaata sin harkatti barbaanna. Kanuma yaanni ko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. እኛ ሀገራችን መግባት ነው የምንፈልገው። በቀን 26 ገባን አንድ ወር ሞልቶናል። እኛ ዜጋ አይደለንም ለምን አንገባም ሀገራችን? ምንም ድንኳን ላይም ቢሆን ሰብስቦ ቢያስቀምጠን ያኔ ይሄን አክል ምንድን ነው? ብዙ ነገር ይጎለናል። እኛ ሴቶች ነን እንዴ? እኛ ምንም ነገር የጎደለብን ነገር የለም። ኩዌት መንግስት ላይ ሀገራችን መግባት ብቻ ነው የምንፈልገው። ሌላ ነገር አንፈልግም። አሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ኖት ይወለን ኮቲን ከሰ ጀርባ ኢራቆ ሀማ ከሰ ጀራ ጋፈ ድራሴ ረከበኘ ያ ሂንገልተኒ ነው እንጀ አኔ ሴ ረከበኘ ያኒ ሩገያነ ጀነ ጃ ተኮ ፍንደ ጀራ ነም ነው ከነ ዱበታ ጅሩ ሂንጅሩ ሞቱማን ከነ ዋይ ከነ ዱበታ ሂንጅሩ ሞቱማን ባባ ኢካርፓርሰ ነው ጎዴ ዘጋም ብራ ሁንዱምቱ ነው ብራ ጋሌ ጀራ ነው ኮኖ አሲት ደቻኔ ትንንትቴና ዘበና ከነ ሐማቴ ከነ ከሰቲ akkanama mootummaa hin qabne akkanama biyya hin qabne garuu kaasgiru kun hundumtuu dalagatee jireenya ofii fooyyessuu biyya ofii guddisuu biyyaa yaa'e malee kan quufaaf yookiin jaalatee biyyaa yaa'e tokkochuu hin jiru. Maaloo nutti ilaali naati nu iyyadha nu birmadhaa akkasii kaanu zeegaan martuu saabatee jira. Itoophiyaa bichatu asii hafee namni waan kenna dubbatu hin jiru. Isin mangistiin qabdanii jedhanii foolisii illee kaataa gaafannaa waan jijjiiruu hin dandeenye waan fayyisuu hin dandeenye gaasan seeraa foraqaa nuuf fixanii kunu asitti kan nu naqanii madrasaa kana bichaa miti madrasaa hundarra jira. Zeegaa Itoophiyaa bichaa dhaquu warri mangistii qabu biraa kaafate keenan namni tokko waan takka dubbataa jiru hin jiru rakkoo hamaa keessa jirra. Nu nyaataaf dhugaatii fi miti biyya keenya galuu barbaanna beektasaba keenya ol arguu barbaanna rakkoo guddaa keessa jirra nu iyyadha nu birmadha. Waaloo asitti nu laannaa siniin jedha daraa rabbi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلي وانتي يا أكما بلي وانكي نيا دك النتاتو رانيتي نوتي رمضان نك أبامي قافة قويا ساديه وبلي وانكي نامباسين واري توبيا واري ورقان قامن وليتي قباما هنگل تانيها قافة قويا سودو ماتي تتومو راما ننزده نوتي ديمني أجوما قويا ساديه اسبالتي رانو بلتاني أجوما وان في تاني هتاني gana mana barumsaati tin werga jasuuda kuyeti makeesati baka tokkotti walitti nuqabanii mootummaa Itoophiyaa gaafannaaniin mootummaan Itoophiyaa ammaaf warra dubaayitu jira bakkee itti qubsiisuun qabu guyyaa 14 nu eegaa nunjade guyyaa 14 nu eega jenne obsine eenaaniin hadha jiha tokko geennaaniin ammootiyuu mootummaan biyya biraa lammi ufii guyyaa nguurataa jira nuti ummata Itoophiyaa qofatu asitti hafe nuti mootummaa hin qabnu moo maaliifi mootummaan keenna maaliif mootummaan tokko kashuumamuuf lammi isaa walqixxeessee haa bulchuufi. Now, Bolewanki, Akashir, Botani, Nufber Matani, Akamotuma, Garabiatena, Nogaltun, Vietena, Tigalufena, O Bolewanki, one is in Behuk, Abdan Nuti, what required to Jurukara, Sera Kabe, Satin Dufne, what required case as Jurum, Namu Gaja, Oli, Timaleka, Chiga, Dinjurwa, Matik, and Nayan Nejera, Kaujolek, Abutai, Kesajara, Hadafa Bak, and Nayan Nejera, Hadafa Bank, and Nayongal Tanjani, Achinuti Boy, and in Turako had Duke Sajera Jachuda, Arako Kanakana Jene, he went to Banus. Rakko heddu kaysa rawan rakko abban kaysa jiru abban watu beeka kana fakka sheeru nu gootanii galtu osoo hin turinii nuti